Simiti rasaasni nu burujanan fuudhu. يا ربي كي ديرو مفروض دانا راقب يا ربي كيفين سخن مرن هركسن. Oh my God! No. Mal janni beta. Harkar rofi boye. kabajamtoota fi daawwattoota keenya gaarraa solitti deebinee jirra. Viidiyoo bashannansiisaa fi bohaarsaa ta'a qabannee dhufnee jirra. Gaa ittiin bashannanaa ittiin bohaaraa amma dhumaatti kan wajjin laallu ta'a. Gaa naa wajjin turaanis afeerraa kooti warri maatii keenya hin ta'in maatii keenyatti dabalama siniin jechaa laayik goonee yaada yoo qabaanne komantii irra kaayyannaa sanboota sheer goruudhaan eegallee jirra. Takka Mame. Me amala keessan. Khadiriif Jawaarin walitti hayyee Hayyee. waan biraatii miti ji'umana. I don't believe. Wow. Khadiriif Jawaari walitti araarsaa waan biraatii miti jimaana araabsaadha. Aduu tana ollaale. Laaluu hin dandeessu. Dhugaa qeetu. Ani akka aduuti. Ani leenca. Simiti rasaasni nu burujanan fuudhu. Simiti rasaasni nu burujanan fuudhu. Garuu ati buruja nama fuutaa kam? Wow. Mal janni beta. Onnee dhiiraatii fi madaqnoota nama kaayyoo qabu seenaati Oromoon. Mal janni dhalalaatoo himif. Onnee dhalaatii fi hoteela nama maallaqa qabuuti seenaa. Jecha dhugaa. Kun jecha dhugaatii jaan. Onnee dhalaatii fi hoteela nama maallaqa qabuutu seenaa. Hoteela seentee egaa eega fayyadamteen booda meeshaan qabuun hin taatu abbaa meeshaa namaa dhiita. Kanaafuu onnee dhalaatii fi hoteela nama meeshaa waa qabu seenaa jaan abbaa. Alaa ilmi dhiiraa miskiinaa ilmi dhiiraa booyus ati dhiiraa akkamii boocha jettanii baga jettanii inni bar nama waan guddaa san gara nama guutu. Wow. Ilmi dhiiraa miskiina baga jettanii inni waan guddoo san garatti nama guutuu. Dhugaa. Harqooyaan kana dhibu warrummaa. Maaltu si dhibe? Kifeen saqana maran harkisan hanga rifeensi irraa citutti irraa buqqa'utti harkisanii yaadanii sirraga sila akka isaan yaadanii bara Ameerikaa dhaqanii garuu hin taatuuf malee. Sawarra jimmata qofa gamootu akkasi naamani hundaa miti warri jimmata bichaa qaba dhugaga ta'uu mala. Dhalaa sirra guddoo takka jenna biste. Abarsaan jetti si bakkanees. Dhalaa sirra guddoo takka jentee yoo dhiiste carraa ishii taphatte egaa abaarsaan dachii si garagalchite isiinis. Wow. Bakriyyee. Wayyee. Waasi gaafadhu. Gaafadhu waan fedhe. Amma koloorsii kuma dhibba galtee nam fuutu. Yoo jetten duutu. Yoo sanii jetteen duutu dhalaa waan qabdee gadi hin dhiistu bara. Obboleessa kiyya. Reenu onni hoolaa irraa ariifataateef. Hayyee. Maalinatti naarinaa malee waan jimaa qamaatuu fi. Wow. Dhugaa keeti. Namni qaamee waa hunda adda baafata jechuudha. Kanaafuu warri jimaan qamaane itti naarinaa. Mootii namaa qaalii. Mootii namaa qaalii. Hiituunis daran.
warri akka kiyyatti jalqaba gizee isiin dura eegaltu. Waa harkeen jira. Maaliif maal agarte gaa awwaalamaan arge. Wanni inni lamaaniin arge. Wooma dhiirtee agartuun arge. Garuu tun keessa ifuma nu barsiisuu dhufte malee niin qabaa. Waaw ni qabdaa bifti. Ya salam. Menati hoki glonati hoki chisa china chawano kisani wanu manolle bultini manolle mali chupun kautuson fotani Figaro belanga no de chisani gada basa sabale mokwa fatani manu malata masida ka katani beta mata ko sin mokwa fatani sobo marpuna para alla jagala sobo marpuna para alla jagala Oksana dorke boya karan jagala Oksana dorke boya karan jagala Wow. Hamilee ni qabda. Garuu sila kaameraa jalatti qishootti siixee taphattee gaarii ture. Maaliif gisee kaameraa jalatti siixee akkasitti taphattu waa takka ta'u gufachuu jirtu bicha waan nama mul'atuuf jecha. Kanaafuu odoochi siixee bareedaa ture. Maaliif lachuu ni qabda. Wow. Sebenarnya jalqaba kana tokko. Doon balleessuu qabdaa. Lakki na dhaggeeffatu. Ati na dhaggeeffatu. Na dhufattu? Kana irratti taasifamaa si hubachuu hin danda'u. Sammuu akka barbaadetti fudhadhu. Deemee तुमसे हुआ है हाँ खुद पे kana booddee maaltu ta'a? Kana booddee maaltu ta'a? Gargar baaneera? Erga wal hubachuu hin dandeenyu. Akkasuma wayya. Gargar baanu wayya. Akkas wayya. Karaa gaarii. Nagaatti. तू है यही कहीं हो जाए जहाँ तू जाए पाए मुझे ही पाए साए ये मेरे है तुझ में Lachuu tu garaa wal bira jira qab. Furmaanni bira jiru. सीने से तुम मेरे आके लग जाओ ना gargar bahuun ala furmaanni biraan hin jiru. Jiraannaan? Jira. Oowwa malee uumaan qabu. Jaallajuutu walii hubatanii jiran amma. Maaliif akkuma walirra tarkaanfachaa deemanii wanni hundi itti dhagahamaa dhufte gara galanii boorra as gara galee firraa gaafate. Wow! Hammachuufis hammachuufis dhiirri qalloon mirqiidha. Dhungachuufis dhungatamuufis dhalaan furdoon mirqii. Baga baatee iccitiin teenya nuti warri qaqallaan baga gamman. Naafsaan nuti jaallatudha. Wow! Nuti warri qaqallaan baga gammannee jette. Habibi dhungachuufis hammachuufis lamaan qofaa miti boodarra ta'e yoo ol fuudhuu dadhabde akkasii ol hin fuune waa. Nuti dhiiraa reet hin qabnee fi dhiira gaggabaabduu hin jaalanne. Nutillee dhalaa rifeensa hin qabnee fi dhalaa sheeppii hin qabne hin jaalanne. Maal jechuudha takka hamtu irraa hammaata nuti dhiiraa baatu. Wanti maaliif akka warqi maalan nu? Naati kumallee sheemeen isin hin qabu. Eessa isin irraa dhayina? Ariidaa fi. Maal jettan garuu? Dhugaama soob. Garuu takkaa fi takka wal cuftee jira. Obsiiko. Wayyee. Misiraacho. misira nyaadhu. Viizaan koo naa milkaa'ee torban lama booddee nan barara. Ammasti garuu abbaan koo torbii tokkoo fi Finfinnee teessee achumarraan barartanaan jedhee. Kana gidduuttan immoo kennaa wayisiif laadhee deemuun barbaade. Uffee yaa waggalata kee. Akkati biyya sana nagaannaa deemtee hojii kee hojjetattee milkooftee dhuftu waaqayyo korraa abdii guutuun qaba. Milkooftee dhufta. Garuu kennaa natti naa kennuu yaadde immoo maal dharee? Kennaa siif kennuu yaade moo? Kabaja koo. Nama daalaa jirtaayi? Maal jechuudha? Maaliif si madaalare? Waan kana ammaan godhu kaan? Ofii koo fedhee ofii koo barbaadeen siif kennaara. Kennaa kee kana ammoo fudhadhuan.
Obsi wanta kana hin fudhatta. Dirqamadhaa murteesseera kabaja kee kana sirraan fudhadhu anammattiin siin jedhe. Akkasii ati miira kee abboommatti gaa siifoon immoo miira ishee abboomachuu hin dandeessu. Akkas namni akkas tubatte mini rakkoon qabu guddaa ganatu baay'ee ishee. Lakki siifoo akkati yaadde kanatti yaadeen miti. Kennaa uumaa kee irraa takkaa qofa siif kenname yoomiyyuu irra deebitee argachuu hin dandeenya naa kennuuf murteessuun kee akkati baay'ee na jaallatu ta'uu sana nu badha. Anis immoo si jibbee toon taane kaleessaa kaasee ammarraatti baay'ee akkan si jaalladhu atiyyuu beekta. Garuu immoo akkuma jiraachuun jiru du'uun jira. Haalli tokko yoo sirraa adda na baase yookiin nama biraa fuudhe yookiin ati immoo nama biraatti heerumte yoo har'a waan kana raawwanne bora akka tabbaa manaa kee jala ciiste na yaadduun barbaadu sii galee. Yommuu waaqayyoo hangadhumaatti tokko nu godhe immoo kennaa kana gaafa waliin bultii ijaarranne tokko taanu qofa sirraa fudhachuun barbaada. Dadandeessaa koo yaa bara fakkaata. Yeroo ammaan danaa keessatti dhiirtee akkana jettee yaaddu ni jirti aqarabbi mataa kiyyarraa kaasee eegaliiti. Ni jirti. Garuu warri carraa akkanaa ishin dhaqqabe egaa jabeeffadhaa qaba. Waa. Ebadee yaa rabbii kiyya dhiiruma fufurdaan irraa qabi yaa rabbii kiyya. Dhugaatii irraa kaayyoo isaan argu. Maal jechuun? Isaan arguu naa wayya. Barbaadeeti miti. Borummoo arrabbii kanaan faarsuu jirtaare? Jechi tanaa san jetteeti arrabsuu barbaadeeti miti gisee jettoo. Waaw mudii ta'e. Barri hariiroo jaalala kiyyaaf keeti akka paakeejii intarneetii birrii sadiitti gabaabbateera boona. Ati jennaa wamaa rakkoon qabu. Anaa eessaan jiru yaabbiin irra jetta mucaan jedhu taani. Rakkanna jette shumuleen tabarama rakkoo jalaan baane. Ana akkam siif tono sibi. Teeti dubbii ennaa mara daalli. Akka ati feete. Akkasi. Akkas. Maan jette boona. Maan gootare. Rakkoo. Ati na guggubu. Mindaatti nyaatamu akkam. Akkam siif tono sibi. Sii gangaladhu maraadhu mukarraaf gatu moo gatantaru. Cinaa lamaan hin marin. Hawwi eenyu. Seenaa hoo. Angafa beesee na gaafatte turte ati. Tabeesee itti dhiisi. Hawwi eenyu. Si galcheera ergeera. Natti seenaa. Maarree akkas nama ceessaniire. Fuuli malatti. Dubbiin beeseeni. Ammoo badheera. Amma lateenaa hawwii geeggeessee ol erga. Teeti baasuma. Ay qarshii. Waaw amma tun jaalala isaati moo jaalala qarshiiti? Yaa sadaaf humna qarshii kana rabbi nu haa hannu. Hello. Abo hello maal jettaa miti intalatti yaatu heerume. Heerumte. Way ana kakana. Bo amata guutuu qallabaa beetiin heerumti. Yaa sadaaf. Hay. Bo amata kana guutuu anuma akka maasisaa bee akkam tachaa heerumti. Maal faana gooteef yaa boo? Hay. Booshii abbaan talaati. Niin siin heerumette. Kunoo kan nagaa. Ati kam jechuuf kan itti akka isin jimaa kiyya bara guutuu kamaa baatanii beeyta. Akkam jechuuf kan itti intalatan. Hireetoo waliif isin qootin qaayaa booda rabbi kiyya malee taatu. Yaa sadaaf dhugaalee. Ay boo gada bitee hunda uffattee heerumtee beemma. Siita hunda bittee fi ati kan isin seelaa heerumuu teessu. Way ana balma ziraaj. Awwakkana na booda isin. Abootiin dhageenya heerumuu isi. Awwaan jiru hara wachachuutti jiru mana chaataraa keessa dhaabbadde. Ati achi hara wachata kan nuti asiin dalakaninu. Annaa isin. Hunda kaartii shantamaatiin naqee firee akkanatti heerumuu ta'e abboleessa kee. Gaafadhu yaa guddiisi citte. Maal goonaa mitiiti. Ammumaan tana heerumin jeen kaasi lafaa bakka. Aboon qaboon maal wakaasu waan taatuuti tabiraatiin silaalaa dafii qottooti qayyitti. Haya qayyitti. Wacii danaa tanatti baasee gisee duubaa heerumte waa. Duraanumaa warra jalqaba wacii nama baasuu soo haasaare. An keessa jiru xiyya. Dhiira jaartii takkaa ijaaba uffachiisuu dadhabeetu shari'aan afuufamtee afurfuuna afuufamtee haftaa jiru. Shari'aan afur kan fuudhaa ittiin jette bar yoo dandeesseedha. Akka isaan lamaan walirra hin laalle yoo dandeesse afur fuudhaa jettee malee ibsa qullaa deemiti afur fuudhaa namni jeen jiru moo waa. Obboleeyyan keenya warra akka ifa Itoophiyaa jiru teenya keessaa liplip jettan liphisinaa godhu yoo jennee agarsiisa lip ta'achumaan hafa dararii naannu. Waaw obboleettiitiyya si karaa baneefa silaati karaa banuufi baatte akka ifa Itoophiyaatti liplip sittiin ta'u ture
Tanaafu karaa bantee fi ngomatiin danda'ee jiraadhu. Oh. Gaaffii tokko ni gaafata gaaffii kana deebisa. Ayyee. Maanni mul'ata sila gaaffiin kennu na gaafadhu isin. Daa'imni garaa keessatti mana fincaanii keessatti fayyadama. Akkam garaa keessatti yeroo itti? Garaa keessatti mana fincaanii fayyadama daa'imni. Garaa keessatti jechaan yeroo ulfaan jechuudha? Gaaffii akkanaa immoo isaa fidee jechuun akkam eenyu gaafa sisiituu irraa fincaana gaa. Haadha. Gizee nyaattoo isaan nyaatta ishee isaan nyaattaa miti gizee fincaantus harbee ta'ee isaan fincaantaa jechuudha yeroo sanitti. Waa hedduu baadhattee asiin si ga'uu ishiitiif. Alhamdulillah ijee. Kaayo. Biyya kana keessa eessa dhaquu barbaadda? Wow. Biyya tana keessa eessa dhaquu feetaa jennaani? An biyya biraa hima jeetiin eegaa ture lakkaanni mana fincaanii himate. Arraa daragaa magaalaa Finfinnee keessatti argamna. Wishes. Akkana kaa gizee waan atiin eeginiitu si qunnamaa jechuu beetaa. Leenki jibayeeteeti dhugaan ba'a. Waaw. Jijjiiramni warri dhufeettan. Dhufee jira. Akkamitti? Dura abbootiin keenya haadha warraa 2 fi 3 fi 4 fuudhan. Baay'ee. Amma immoo garuu dubartootaatu abbaa warraa 2 fi 3 fi 4 fuudhu jira. Kana jijjiiramni sin baantan. Waaw. Dhiirti akkasii walirra fuudhuu dhiistee jirti jechuudha. Bakka dhiiraa amma dhalaayitu. Kanaas ni ilaalti jalaa baati, saniis ni ilaalti jalaa baati, saniis ni ilaalti jalaa baati. Akkas jechuudha. Akkami qo'i dubbiintu ni jirti. Yoo jiraatte mee? Yoo jiraatte. Ni jirti. Ja'i barreessi. Ba abeet Michael. Ya salam. Fadi ijirun jalala. Mangor wajib. Wow, dubbiin hamilee dhagaa. Si hamilee qabaatte taanaan danaa fataa itti ustee. Wow. ربيب جوخي أنا فانا قلتي أمتا غريب بيغو جانين أمتا كنانا أكنا غريب تنفتي تيجي درا مالي فتاة بكا موبايل كم موبايل के लाखोसी सा थकांगा सगली खजुसन ओगावली जाते मेगा था उड़ सद्यता तकर राइला सगल कबामी सगली सगलोगा इधर उड़ सद्यता मगा अकर रंग सगली बोली थी तकर रंग सगली मैं बोली थी जावा इधर मी फी जा तकर रंग सगली जिसे बोली थी दाने मेगा था जे मेगा था कोई बोलती जावा में मैं क्या था Kanaaf garaan koo kalkaluutii fiyya addunyaan fiite isaa ta'uudhuma beeyta addunyaan fiite isaa ta'uudhuma beeyta dhaba kiyyaa laalte maaliif narraa meeyta jaalalti fuudhaa irraa geeyta. Wow. Wallaahi billaahi kanam tokko isallee billaahi. Lidaan taa wallaahi miirota waytu wayna madhagamsiisti waloloon isaatu. Yoo dandeessan gargaara galamaangaa. Dani inni maal kana ta'a namni bar nama fadhu ni danda'ani maftii mirga qabdee garummaa asuman na arrabsitee asuman na fadhu hin dandeessu. Waa lama ture. kan bar bakka kun nin danda'an bakka Israami akan fadhe si arrabsu akan fadhe si arruma qabaabdee go. maana rubsee namnaan jiru. Waaqet. Jabduu si qabatee qaba. Ammallee nama gisee hunda si fadhuun hin nam fadhiniin. Hin fadhu nan fadhu ta'i fadhi inde nan fadhini amma feeteni na fadhi ta'i inde hay na feeteni na to bikine sakote amma na bane gira inde o sifete girtin
نعرفتين سينا ربسن بريدا خي سين انا راسين قاتي روتين ايوا سين سسبداني بقى سين تنخبات يا سلام الروما جابتو سيغا باتيكم زمانو تاكل ما فادي मेरा कैसा गला गिरा नो मेरा कैसा गला गिरा زمانو اتي وندي اكم فاتا تاف اي مالتو سينجي ميس كيسا من اغبا ايش mucho más sini achistin serralitin ya ama balage gubatina sai ada badu አንዳንዴ ሲደርስ ወይ ገድራ ሀብቶ እግርክን አጥብልሃለሁ ምናምን በቃ ዋው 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 ዘማኑ ada badun ዋው አማሰከም ጎታን አከም ጎታኒ አማሰከም ጎታን በቃ አሁን ደንቀቃ በቃ አሁን ደንቀቃ በሄደማን ኦኬ አማሰከም ጎታን ada badun arra ada badan ta ኦይ ጋሳሱ ግረት ውስኺያት ሩቲ እሺ ወንብራ በቃ ናቴ ጅራ አከይኔ ፈዱቲን ጎዳኒ አብሽር ተማመኔ አከይኔ ፈዱቲን ጎዳኒ ቦስ ማል አቡጂኒ ሰቡስ ተምቡሲን ቲያን ተይዛለ ጆሮ ጀብዱቲ ኮ ዋው kabajomtoota fi daawwattoota keenya kan viidiyoon keenya kan hanga ammaatti daawwanne kana fakkaataa viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinuutiin nagayaan turan siniin jenna.